Waan ajaa'ibaati! Humna ibsaa Itoophiyaa gaafii wayiin isiniif qaba. Yeroo Ramadaan ni ga'u uummata Islaamaarraa yoonee waan jibbitan wayii waan isin dabbare wayiitu jira moo? Naannoo kamiirraayyuu naannoo hundarraayyuu rakkoo ibsaatu dubbatama amma. Keessumaa godina Jimmaa naannoo Geeraa aanaa Geeraa keessatti waggaa waggaadhaan rakkoon ibsaa akka inni jiru ni dubbatama yeroo Ramadaanaa jechuudha. Maali rakkoon isin uummata Islaamaarraa qabdan humni ibsaa Itoophiyaa? ችግሩ ምንድነው? Maaliif baastanii hin himtan? Waan garaa keessan keessa jiru waan sammuu keessan keessa jiru sila Islimnaa yoonee የደበራችሁ ነገር ስላለ maaliif baastanii hin dubbattan? Waggaa waggaadhaan ibsaatu rakkoo uumaa jira naannoo kamirraayyuu akkas jedhamaa jira jechuudha. Silazii waan akkasirraa osoo of qusattanii Itoophiyaan rakkoo humna bishaanii hin qabdu. Itoophiyaan biyyoota biraatii boqoreessitee jirti waan ta'eedhaaf. Silazii waggaadhuma soomanaa eeggatanii ibsaa hin balleessinaa hin dabbaramu diin akkasii dhugaa Rabbii.